Harka fuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB Dirree Yaadaa keenya har'aatiini Jaarmiyaaleen Siyaasa Oromoodha rakkoo Oromoo furuudhaaf wantoonni isaan yookaan immoo tokkummaa ofii jabeessuudhaan wantoonni isaan hojjetaa jiran maal fa'i jechuudhaan kutaa tokkoffaa qophii kanaa torbee darbe simbiraan ga'uu keenya ni yaadattu jennee abdanna. Maarree egaa har'a immoo kutaa lammaffaa fi isa xumuraa qabannee kunoo dhiyaanneetu kan jirru haga dhuma qophii keenyaatti nu waliin turan affeerraa kooti. Rakkoon Oromoo otoo addabaabaayitti bahee hin mul'atiin Jaarmiyaaleen Siyaasa Oromoo iddoo sanatti rakkoo sana walii galanii duubattis nagaaf tasgabbiin hawaasa gidduutti akka uumamu rakkoon olaantummaa seeraa kabachiisuuf illee walirratti duuluurra waliitiin akka hojjetamuu danda'u irratti yookaan immoo dorgommiin sun dorgommii yaadaanii fi dantaa Oromoo eegsisu akka ta'u irratti gaazexni hoggansaa Oromoo sun hundaa'ee akkaataa sanaatiin akka hojjetamu kan eegamaa ture. Gaazexni hoggansaa sun immoo akka isaan jedhan namoonni akka hoogganan bakka bu'an paartii. Badhaadhinaan hiriyaatuudhaan isaan tulaafiseedha akka isaan jedhan sun laafuun ammoo dhiibbaan hawaasa irraatiin qaqqabsiisaa jiru argaa jira. Akka fooramiidhaa sirriidha garuu rakkoon Oromoo amma ta'e yookaan immoo rakkoon namuu ilaalcha addaa qabaatu malee achi jalatti hamma tokkoon hir'ataa waan jedhameefidha. Miira Itoophiyaa malee miira Oromiyaan jedhu balleessitaniitu. Oromoo han jedhu federaalizimii maalummaa irratti hundaa'u hin barbaachisu. Miirri Oromummaa baduudhaaf ragaa maal qabdu? Ibsa isin kennitanidha. Badhaadhina jechummaa jechuudha. Oromummaan barbaannu kan jedha jira. Oromoon barbaannu kan jedha jira. Kanaa booda. Oromiyaan adiigamtu kan jedha jira. Sirni federaalizimii adiigamu kan jedha jira. Dhaaba maalummaa irratti hundaa'u hin barbaannu biyya kana keessatti jedhame. Hoggantoonni isaanii as bahanii hiriira kennanii. Amma carraan kooti natti fakkaate. Carraan kooti amma. Ani dhimma gaaddisa irratti dubbachuudhaafi. Nuti ilaa amma maal seete gaaddisa muummee ministeeraa walitti qabeera. Walitti qabeen turre deemanii kan addi bilisummaa Oromoo keessatti hin hirmaannu jedhanii muufii yeroo sanaatiif ibsa baasanii jechuudha. Hin hirmaanne kan jechuudha. Kanaafi muummeen ministeeraa. Pirezidaantii lammaa obbo Shimallis obbo Fiqaaduu Tasammaa eenyuyyuu walitti haa qabu mootummaatti kan kenname malee lakkii pirezidaantii lammaa malee walitti nuun qabu namni jechuun nama siyaasaarra namni waan akkasiin eegamu dhugaa isinitti himan. Namadha paartii kamiyyuu keessatti namni hin jijjiirama wal jijjiiraa deema hin dhufa hin darba paartiin inistitushiniidha. Mootolaatti kenname ittiin gaaddisa. Isaan moo teessanii maafi filattaree teessanii isin eeguun gaafattu jechuudha. Jechuun amma abaa'oonis abaa'oonis kaafaa'oonis walitti dhufee taa'ee amma ammoo hamma ammaatti isin nu gaggeesse amma ammoo eenyummaa nuyi gaggeessu maaliif hin jenne kan biraan maaliif isaan immoo mootummaa paartiin badhaadhinaa gaaddisa hin barbaadu ta'eeyyu isaan immoo maaliif walitti dhufanii gaaddisa hundeessan yeroo hundumaa taa'anii maaliif mootummaatti bo'u. Mootummaan gaaddisa kana jalatti rakkoon ni furama yookaan immoo rakkoon Oromoodha akka itti ilaalamu haala mijeessa jedhamee imaanaan itti kenname gatee waan gaaddisa kana laafiseedhaadha kan jedhamaa jiru. Inganne muummee ministeera waamee mariisii seera kunooti torban lama darbeedha. Hin gatanii kana caalaa akkamitti waajjira ofiitti waan mariisaa jira. Torban lama ol ga'aa turre. Wanti sun kontiineesi torban lama lamaan itti fufuu danda'u qabaata. Atiliisti yoo dheerate illee jajjaan ji'a jaha guutuu ture yeroo akka tasaa wanti sun hin jedhee yaadatitti qofa waamuun laaffisuudha malee jabeessuun. Mootummaan kun illee warra keenya Oromoodha jennee isaan kabajaarra malee warra waan salphataa guyyaa guyyaa hojjetan hedduu argina. Kan hundee olirra qabneeti gannoon gaaddisaallee buurri gaaddisaa tokko illee maali kabajaa walitti haa qabnu waliin tuuffannu argitanii nuti Oromoodha gara maraaniyyuu. Gaafii Oromoo deebisuuf deemaarra. Kanaaf gaafii Oromoo deebisuuf kanarratti akka waliin gufachiifne inni walitti dhufne malee bara hadhama burullee yookaan kudhanii shuggaa diddaa fi natutti hubatanii kan geeddaratan kun dhugaa isin hin ta'u. Hoomilli taanaan akkasumas jechuudha. Kun immoo yoom jiru nama baasu laata. Kaleessa akka hin jedhetti aktiivistii yeroo turtaniitti uummata Oromoo akka buutanii akka waan haasofatanii taasaa turtanii hadha yoo miseensa taasisan wanti jijjiiramanii shun jiraatu. Atis hadhas kaleessas boru kan sima ta'uu qabdu. Oromoon kaleessa isinii haala mijeessaa jirra. Hadhallee Oromoo borullee Oromoo. Haala isinii mijeessaa jirra. Kanaaf laala kayaatu qabdu dantaa Oromootiif malee jaarmaa hundi jaarmaa waan ta'eef kanaaf laafi kan jenneef nuti yeroo yeroodhaan abdee tolgaa deemuun kun aangoo guddaa miti bara walitti qabuudha. Waliin nu qabii abbaa nuu ta'e jedhame baasee kabajaadha bar kun. Hoggansa Oromoo maaliif barbaachise isa jedhu irratti
dhimma Oromoo fi Oromiyaa irratti waan waloo waliin qabnu waan waliin qabnu kana akkamittiin fiixa baasna kan jedhu irratti mariin kan dhalcheedha malee mootummaan dirqama ofitti fudhate yookiin immoo ODP'n dirqama ofitti fudhate kan dhalche miti. Fedhii jaarmoota hundaatu hoggansa sana dhalche uume. Oggaa hoggansa sana uumu immoo waan rakkoo qabxiin tokko keessaa rakkoon gidduutti dhalatu alan baafnu walii keenya gidduutti fixanna kan jedhu sanaafi rakkoo uummata Oromoo keessaas rakkoo jaarmiyaa fi jaarmiyaa gidduus asitti gaaddisa kanatti fixannaadha. Sanarraa kan ka'e maayii irratti eenyuun waa dursu ergi walii mallatteessinee booda ammas duraa irra caalaa waan garaagaraatiin jaarmoota irra wayyaa waan ta'aniif ODP'tti kenname jechaadha. Pirezidaantii lammaa yeroo isii jechuudhumaan. Akkasitti ittiin deemaa turuun hin dhaabbate gidduutti jechaadha. Lafa turtii keessa immoo Dr. Abiy ofitti fudhatee waan. It's good, bareeda. Garuu fedhiin jaarmootaa maali? Isa gidduutti rakkoon hin dhalanne jechuu miti. Rakkooleen ni jiru. Silaatuu walitti dhiyaannee marii goone ni furanna turre. Ammas waliigala garuu akkantileetti amma harka piraayim ministerii jirti dubbiin kun. Isatu sossoosuu danda'a. Isatu immoo akka inni jabaatu taasisuu danda'a. Kanaan ala immoo akka itti fufu kan taasisu tarmiin sun dhumeera yoo ta'e jaarmaa biratti dura taa'aa hoogganaa jaarmaa biratti dabarsuudhaan sosso'uu danda'a kan jedhu malee nuti baqee fi hin baqnee kana achi keessatti gaaffii na gaafatanii turan hoggansi keessan waliin dabarsitanii nama akkas taa'aa waa'ee hoggansaa nu komatanii turan sirriidha. Ila namni paartii kamiyyuu akkaataa filannoon sun dimokiraataadhaan filatame moo humnaan filatame moo taa'anii filataman moo han jedhamu sana ilaaluudha. Mana sana keessa akkamitti kaafaa'oon hoggansa filatee jedhamu boordiin filannoo taa'ee harka baasame abaluu naa ta'eedhee tarmiin filannoo manadha han jedhu biyya kana keessa hin jiru. Gara biraadhis hoggansi keenya hoggansa kamiyyoo wajjin hin dorgome yoo biyya kana bulchuu hin danda'amu jedhamee fudhatame isheeyyuu dadhabaadhaan jedhis hoggansa kamiyyoo wajjin. Isheeyyuu dadhabaadha. Namni kun nama hoogganuu hin danda'u. Biyya kana hoogganuu hin danda'u. Karaa hundaan kana godhuun nama waggaa 45 ol biyya kana tarmii meeqa qabsoo tortoraa biyya kanaa diiganii as ga'an hoogansa yaraadha. Na'eetu riilii siniin illee hansinitti aangoo kenname darbu abdii akkasii kutannoo akkasii. Namni summii nyaatee du'uu dhiisee namni waggaa meeqa mana hidhaa galee mana hidhaa sanarratti baduu dhiisee akkasitti miira amma isinitti taphattan miira har'a Oromoon as ga'e kana fiduun hoggansoota kana fide waan ta'eefi warreen kun hinda'uun bira darbanii biyya kana bira darbanii waa guddaa gochuu danda'u otoo waan ta'e akkasitti otoo fudhatanii gaariidha. Kanammoo otoo finnee namni kun gahaadha moo gahaa miti deebi'ee akka dargaggeessaatti moo ilaalle. Biyya kanatti baqatamaa jiru dargaggeeyyoota hedduu, aktiivistoota hedduu, hayyoota hedduu. Maaliif yeroo sana biyyi kun baddeetti, biyyi kun akkas taateetti ittiin namoota ka'an kana keessa. Innaa kana ta'u hoogganti dargaggootaa, dubartootaa, hayyootaa jijjiiramee jira har'a yoo ilaallatanitu ta'e. Meega filannootti yeroo deemamaa jiru kana wanti Oromoon yaaddaa jiru paartiileen siyaasaa hundi. Warri morkataa Oromoo godoona godinaatiin yookaan immoo ganda gandaatiin qabatanii qabdii qabatanii taa'aa jiru jedhamaa jirtuuniin. Warri PP ammoo Oromoo gandaatiin qoodanii walitti buusaa jiru hinuma. Caasaa isaanii keessatti illee bulchiinsa isaanii keessatti rakkoon kun biiroolee Oromiyaa keessatti irra guddoodhaan babal'ataa jiraadha kan jedhamaa jiru. Haala kanaatiin rakkoo kaan immoo rakkoo hawaasni kun qabsaa tureetiif furuudhaaf hin deemamaa kanarratti maal jettu yeroo filannoodhaaf qophaa'aa jirtan kanarratti. Isin miraa kaanu laatamina. Ayyee
filannoodhaaf dhiyaanne irraa akkuma beekamu jaarmaaleen Oromoo akkuma jedhametu walitti dhiyaatanii sagalee Oromoo walitti ittitee injifannoon argamuu danda'a. Saniifillee yaaliin garaagaraa gara keenyaan godhamaa tureera. Ammallee olmoosti jaarmaalee lamaan kan wajjin marii gaggeessaa turre. Bakka wayii irra ga'ee olmoosti. Maalirra ga'eme ifumatti hawaasatti muudhaafi maalirra ga'eme bakki isuma ammatti mariin sun hin cinne addaan marichi baay'ee amma olmoosti gara waggaa tokko hin taa maricha jalqabaa nuufi abaawutu marichaa ture booddee irra sadarkaa irra ga'e argee innaan kafaa olleen dhufee nutti dabalame sadiin kenna marii ho'aaf marii gaarii gaggeessaa turre olmoosti isteejii nuura jiru ammallee isteejii filannoo kanarra jira. Hawaasni isin tokko taatanii fuula tokkootiin dorgommii dhiyaattu jedhee eegu? Hawaasni neesesarlii eeguu hin qabaatu. Neesesarlii eeguu hin qabaatu. Maaliif jalqaba yoo reef kaasu kaaseeraanii dhimma kana. Paartileen jalqaba wanti paartilee walitti fidee dantaa Oromooti. Dantaa Oromoo dantaa paartii ol ta'uu hubannee walitti dhufuu qabna. Sanirra dabarree immoo walqixxummaa paartii gidduu jiru. Ilaaluu danda'uu dirqama qabna. Dantaa Oromoo irratti walii galtee gahaa qabna. Akkuma jenne dantaalee dantaa Oromootti itti dabalatan dantaaleen namoota dantaaleen jaarmoota rakkoo uumuu danda'u. Ta'us garuu dantaa ofii ofirraa hir'isaniiti dantaa Oromoo dursiisuun barbaachisaadha. Jennee asaamintii fudhannee gargar deemnee jira. Tarii isarratti walii galee itti fufuu dandeenya. Haalli itti waliin dorgomu innillee gamtaadha malee tokko ta'uu miti neesesarlii tokko ta'uu itti bakkuu yookiin mirji gochuu tataseera biyya kanaallee waan jedhu jira. Ammas keessatti imaammanni keessan kaayyoon isin Oromoodhaaf yookaan immoo rakkoo Oromoo furuudhaaf qabdan wal fakkaataadha taanaan Oromoo hunda birattis rakkoon Oromoo walqixa akka furamu qabsoofta taanaan tokko taatanii jaarmiyaa tokkootiin sochootanii mootummaa wajjin itti dorgomtan irratti illee dhiibbaa uumtanii injifannoo keessan hawaasaa mirkaneessuu maaltu sin dhoowwaadha. Jechaan jedhama jiru fakkeenyaaf akka paabaa'otti sikkoo mandoo qabatee socho'aa jiraa jedhamaa jirtuuni. Kan duulli kun baay'ee kabaname mootummaan. Mootummaa dabalataan paartiilee Oromoo kan biraatiin illee waan jedhame kun. Kuni garuu soba waan dhugaa irraa fakkaate. Paartiileen Oromoo amma paartiilee Oromootiif hin jedhan baay'ee isaanii afaan Oromoo haasa'u Oromoof haasa'u malee baay'een isaanii akkuma warra Itoophiyaan hin diigamte jedhee haasa'u kanatti. Yoo fudhanne. Abbaa nuuf beeka dhagee sittima maaliif kan jennu nuti federaalizimii bulchaarra. Federaalizimiin sadarkaa naannoo qofatti nafu. Federaalizimiin sagantaa kenna kun federaalizimiin biyya tana keessa sabaaf sabalamoota walqixxummaan jiraachuu qabu. Walqixxummaa kana darbee mirga ofii bulchuu sabaaf sabalamoota mirkanaa'uu qaba jenneemi. Mirga ofii bulchuu Oromoo walii haa gandaatti federaalizimiin mirkanaa'eetiin ofiin of bulchuu qaba jenneemu sagantaa kenna keessa ibsina. Yoo kana jennu dhalataan namni wallaggaa nama isaa ta'u of keessaa filachuu qaba. Namni shawaasa akkasuma namni arargeessa akkasuma arsiisa akkasuma kan hojjannu mirga ofiin bulchuu kun akkanatti mirkanaa'a nama biraa ka poostaan asii ergamuuf ka jiddugaleessarraa itti ramadamu waggaanaatti kun ta'uu hin qabaatu kan hojjannu kana guddinaan qooddani Oromoo jedhanii haasa'u. Oromoon ofiifuu mirga bulchuu of jidduutti wal dhoorge ofiifuu walqixxummaa wal dhoorgate jara wajjin garaagarummaa hin qabaatu. Kana ka jenneef illee nuti sagantaan paartii kennaa mirga ofiin bulchuu haga naannoo qofatti hin dhaabatu. Naannoo gaddarbee haa gandaatti ofiin bulchuu danda'uu qabaanna. Kun immoo Oromoon wallaggatti Oromoon jabaan caasaa jabaan ijaaramuu qaba. Arsitti Oromoon jabaan caasaa jabaan ijaaramuu qaba. Gujiinis Booranis akkasumatti ijaaramuu qaba. Endoon gosti Oromoo tokko tokko baay'ee mootummaa bulchuu keessa ilaalaa paartiilee garaagaraa keessa ilaaltu gosti Oromoo tokko tokko muluu ekskiluud ta'anii jiru. Gosti Oromoo biraatti murteessuuf deema. Fakkeenya caasaalee hunda keessa ilaalaa mati caasaalee jiru keessatti fakkeenya amma Boorana hodhu gujii hodhu paartiilee keessatti. Kootti naannoo keenyatti amma paartiilee tokko tokko keessa hin jira. Harargee fa'aa maal gargaara fudhu. Caasaalee tokko tokko gosni Oromoo baay'eedha. Isaan keessatti dantaa isaanii akka waan Oromoon biraa murteessuutti yaadama. Kun immoo Oromoo hoggansa Oromoo keessatti Oromoon marti haa jiraatu. Oromoon bakka hundatti haa ijaaramu. Bakka hundatti haa jabaatu jechuun Oromoo qooduu miti. Oromoo jabeessuudha. Sikkoomandoo kan dhabillee caasaa keenya paartii keenya sikkoomandootti limiit gochuu hin danda'an yoom iyyuu taanaan. Nuti caasaan keenya Jimman jirra, Ilubaabor jirra.
Gujii jira, Boorana jira, Harargee jira, Arsii jira, Shawaa jira, hundisa. Lagoo. Hollaga qofa dhimma nageenyaaf qoodadhaa miti. Rakkoon nageenya qofa maal gochaa jirtu? Kan siifi dura kaasa. Nageenya ishuu biraatiin. Wallaggaas jiddu kaleessa warri jiru miseensota keenna. Garuu wallaggaan waraanaan dhaquu hin dandeenye nuti. Warrummaan achi jirre dhuyyuu achi hin jiru beekamaadha kan argaa jirtu. Kanaaf kuni paartii yoo jabaate yoo cimee ka'e laaffisuufi propaganda paartiilee Oromoo kana turee lolitti oofaa turan ammallee oofaa jiranidha kun. Kana garuu Oromoon sirriitti beekaa waan ta'eef mirkaa'u kana booda kun. Lakki hin xumurre. Maaliif kanaafi paartii komandoos guddinaan qoodatan kan kun ammas taanaan guddina isaatti Oromoo ijaarree guddina isaatti jarma keenya keessatti akka cimu goonee paartii Oromoo cimaafi Oromiyaa cimtuu ijaaru godhuuf qabsaarra waan ta'eef propaganda kiibaa ka paartiileen Oromoo kameraa muruusuu fa'aa isaaniifi mootummaan haasa'u kunillee waan uummata Oromoo maqaa ittiin dabsuuf deemannu paartii Oromooti kana beekuu danda'u qaban. Nageenya achii akka eegamuuf yeroo hunda akkuma mootummaa gaafannetti akkuma ibsa baafannetti kanammoo ka godhuu danda'u mootummaafi. Warri biraallee kan waraana achii qabu jiraate baasuudhaan uummata isa bilisa gochuu danda'u qabaatan malee kuni waan nu ilaallatu miti nageenya achii booroo warri nageenya achii booreessuu keessatti ga'ee qaban dhaabbatanii of alaalan jedhamti. Isin akka paartii badhaadhinaatti rakkoon jiru keessumaayyuu godina tokko ofitti qabanii godina biraa ofirraa dhiibuu mul'ataa jira. Sunimmoo tokkummaa Oromoolee laaffisaa jira. Haala kanaatiin filannootti deemuun tokkummaa Oromoo irratti dhiibbaa inni qabuutiin namoonni yaaddaa jiruun maal jettume? Walumaa galatti akka paartii badhaadhinaattis akka ABO'ttis akka KFO'ttis akka PABO'ttis akka paartiilee Oromoo birootis inni guddaan yaada kan dhiyeessu paartiin yaada dhiyeessaa uummanni ilaalee keessa kan fayyadu fudhata. Kanadha inni guddaan. Kanaaf paartiileenis walitti muufachuu hin qabani. Uummannis illee paartiilee walitti muufatan jedhee kana ilaaluu irra hin jiraatu. Maaliif amaluma paartii siyaasaatti akkas yaada waliin dhiyeessuun jechuudha. Lammaffaa irratti akka paartii badhaadhinaatti paartiin badhaadhinaa ofiisaaf qophii guddaadha kan taasisee jiru jechuudha. Maaliif achi keessatti tokkoffaa walitti dhufuun humna jabaa horachuudhaan hinumaa akka Oromoo qofaa otoo hin taane saboota biroollee of jala hiriirsuudhaan gambeelloo ofitti qabuudhaan hararii ofitti qabuudhaan. Akka Oromootti godinaalee Oromoo qoqqoodee akka shakkiin isaan jidduu jiru bulchiinsa ofii keessattillee caasaan ofiillee rakkoo kana keessa akka galee jiraadha kan jedhamaa jiru. Haala kanaatiin filannootti deemuu hin danda'ama. Fakkeenya siin kaasan paartiin badhaadhinaa. Wallaggatti dorgomuudhaaf sochiin taasisaa jiru maalidha? Baay'ee gaarii. Akka paartii badhaadhinaatti hamma duraanis akka OPDO akka ODP kaleessa akka badhaadhinaa har'aa Oromoon akka wal keessa deemu kan taasise hin jiru. Akka paartiitti yoo fudhatte jechuudha. Oromoon Wallaggaa ka'ee Arsii dhaqee hoogganna. Shawaarraa dhufee Jimma hoogganna. Jimmarraa dhaqee Boorana hoogganna. Kana caalaa Oromummaan kana. Kana Oromummaa jechuun malee limit gootee nama tokko achitti hiita taanaan kun cabsuudha. Kanaafi dhugaan jiru paartiin badhaadhinaa godinni hundumtuu Oromoo keessoo isaatti Oromoon tokkummaa qabaate keessoo qofaa otoo hin taane immoo akka biyyaatti sabaaf sallammoota hunda waliin tokkummaa fi jaalala qabaate hinumaa kanarra darbe akka Afrikaattuu beekamuu qaba. Ejjennoo jedhu qaba malee gandatti deebisuuf kaayyoo siin qabu. Haalaan bulchiinsa paartii badhaadhinaa yeroo ammaa mul'ataa jiruutiin godinaaleen Oromoo gadaraaleen Oromiyaa hundi walqixa caasaa mootummaa keessa jirota. Sirriitti. Hamma paartii badhaadhinaa keessa godinni hundi jiru paartiilee biroo keessa hin jiru paartiilee dorgomtootaa keessa. Hooggansa laaluu dandeessaa? Hooggansi jiru hundi godina hundarraa jira. Kan kan garuu yoo ilaalte qeedhuma qe'ee waanuma xinnoodha ispeesifikiidhaan muramee jira. Kun sirrii miti. Akkuma mootummaattu walitti kootta kan jedhamu kanaaf hin bara. Isaan qofaaf otoo hin taane tokkoffaa isaanumtu walitti dhufuu qabu. Waajjira adda addaa banachuun hin barbaachisu. Abbaawwan qofaatti waajjira, kaafaawwan qofaatti waajjira, paabaawwan qofaatti waajjira. Hoogganaa adda addaa, itti aanaa adda addaa, qarshii qabaa adda addaa, waajjira adda addaa, alaabaa adda addaa, sagantaa adda addaa. Maal fayyada kun walitti koottaati uummatumaaf filannoo ta'a kan jedhee mootummaan isaanumaan gorsaa jiraan bara deeggaraa jiraan. Kanaaf hin komatama otoo hin taane galateeffatamuu qaba akka koottan. Gorsa PP dhuguma Oromummaaf yaadee Oromiyaaf jedhee uummatichaaf jedhee akkasitti yaadee nu gorsee yeroo ta'e galata illeessaaf garuu dhugaan jiru sana ala. Tokkoffaa hojii mootummaa fi paartii adda fuudhuu qabna. Warra piroofeeshinaalii qaxaramanii hojjetanii fi warra miseensa paartii ta'an.
komeen jiru komee miti kuni kanumatu beekama biyyattii keessatti mootummaan aangoo irra dhufu kamuu isa ammaa dabalatee qoqqoode malee jiraachuu hin danda'u. Kanatti murteeffate. Sin akka jaarmiyaa keessaniitti mee? Akka jaarmiyaa keessatti fakkeenyaaf abaawwan amma jiru fakkeenyaaf ijoollee lixaa qofa of jalatti qabatee deemaa jira ilaalchi jedhu jiraanii kun dhugaadha hammam lammaffaa godina lixa oromiyaa fudhatanii iddoo biraa irratti dorgomuudhaa fi wantiin caasaan isaanii hin jiru warra jedhan jiru kana mee qulqulleessaa jira. Tokko nama seenaa adda bilisummaa oromoo hin beeknetu adda bilisummaa oromoo naannummaa yookiin gandummaan yakka. Adda bilisummaa oromoo wallaggaa irraan ka'u. Asii ka'a seentarii irraa ka'a an hundeesses an itti ni godhes warra asiiti akkas jechuun illee naqaanfachiisa. Isa boodas wallaggaatti qabsoonni dhalloon jalqabne Harargeetti jalqabe an irratti lubbuu hedduu wareege uummata naannoo sanaati. Achi immoo Baalee Arsiitti babal'ate. Inni kun egaa wallaggatu dhaqee Baaleetti lolee, wallaggatu dhaqee Harargeetti lolee, wallaggatu dhaqee Shawaa keessatti lolee jechaadha. Waan hin fakkaanne. An akka dhaaba kanaa Oromiyaa guutuu keessaa miseensa fidi yoo jette an akka dhaaba kanaatti dhiyeessuu danda'u hin jiru. Dorgommii bara kanaatiif qophiin keessaa. Dorgommii bara kanaatti elaa tokko waan hubatamuu qabu nuti. Aangootti dorgommiitti dhufuuf nuti nama uummataa fi naannoo isaa fi rakkoo naannoo sanaa beekutu bakka jirutti dorgoma malee wallaggaa fuutee Baaleetti dorgomsiistee waan Baalee jiru aadaa isaas yookiin immoo rakkoo isaa hin beeku yoo ta'e maa inni bo'ansa hin muudde malee hin dorgomsiisle sana. Kanaafuu nuti deemsa keenya iyyuu nuti gadii ol dhufuu qabaadha. Tokkoffaa federaalizimii ogaa jedhu naannoon of uummata isaatiin nama anaaf bakka na bu'a jedhu haa filatu Oromoon kan jennuu fi sadarkaa oliitti hoogganasaa filatee inni kaan akka barbaade abbaan barbaade bulchu jechuu keenya miti. Achi aanaatii jalqaba gandaa jalqaba namni ganda bulchu nama ganda sana beeku uummaticha jaallatamu bakka bu'aa ta'uu danda'u akkasittiin dhufuu qabaadha. Kanaaf inni kun akkasi jaarmaanii Oromoo bifa kanaan yakkamuu hin danda'u jechaadha. Filmaata akkasitti qophaa'aa jirra. Yoo bakka banuu yoo ta'e bakka waraanni intiniinu jedhe yoo ta'e malee amma godina Arfa Wallaggaa keessaa bakka lama ofiisa ni qabna. Haaluma hamtuu sana keessattuu dhiibbaan fedhe yoo ta'u dandeenye hojjechuuf tattaafataa jirra. Mattu baddalle jimma tattaafachaa jirra hojjechuudhaaf bakka hundatti almost yoo tarii danda'a sirreessan malee kan akka adda bilisummaa Oromoo waajjira qabu iyyuu hin jiru Oromiyaa keessatti. Nunni waan kumatamu nuni jira nuni fudhu waan ta'e maaliif. Jira achitti erga ta'eeti tokko kaafaa'oonii namoota giddu galeessaa amma tokkoo fi erga obbo Jawaar itti dabalamaniiti Harargee qofatti dorgomuudhaaf deemaa jira jedhamaa jirtuuni. Oromoo bifa kanaatiin akkaataa kanaatiin qabatanii deeman iddoo biraa dhiisuu fakkeenyaaf amma paartiin keessan iddoo hundaatti bifa amma isaan jedhan kanaatiin yookaan immoo akka warri PPS an keenya iddoo hundaa jira jedhan kanaatiin isaan kunis jedhaniitiin deemaa jira. Duraan isaanii irraan ka'a. An keessan deebisa. Oddoo adda addaarra nama wal barsiisna. Hoggansa asii fuunee achi fuuna. Achi fuunee achi fuuna. Isa asii saame achi geessu. Isa achi ajjeese achi geessu. Kanaan beekama mootummaan amma yoonaatti. Nama tokko nama gaarii oddoo akkasiitti fuudheen oddoo akkasii geesse yoo jedhame ta'e itti adabama. Namachitti nama ajjeese irra ta'e oddoo biraa geessanii gaarii godhanii. Tokko lama sadii keenya kenna tarii fooyya'uu danda'a. Sinirratti fooyya'uu danda'a. Nama achi isaanii immoo oddoo biraa geessisanii akka inni nama nagaa ta'etti waan faayila otoo faayila yakkamaasaa otoo hin galmeessin aangootti ol hin fiddan. Kaafaa'oon dura taa'aan Piroofeesar Mararaa Shawaadha. Itti aanaa durseen obbo Baqqalee Wallaggaadha. Barreessaan
ilu babora qunnamtin gujida gabaumat yechukot structure idumtesa inamatamo ichu barbade hanim momotumma biye kana nasiseyu shawatti miti harar gadake campaignin amma wolnu nyati sizajeru shawatti miti arsisenet shawatti miti bale demet bale nullamanu demnera pipinis demera kafa odis demera kesuma dargage sinis warri media agartarit bale nemni toko bae pipi simate elaltarit annunu simate elaltarit katikana parti abaliu tuinedu dog gorata udanda yo akasitete to of dog gortisne ummatuma ummata sanad merkane sawante amma yo nanun campaignin shawaratin gegese ega kamitti e campaignin uni arsi bale harar gesine kesai handulemmi sununutti bay shaa gabanuni salale dangnu launcherif sniperin usimat really ugansen injana ummata chiti ummata masanat argewante launcherif sniperi malje de bojwar wani sagad qabe sniperin kun launcherin kun nufi jedene faravitin sun salvat acci galagale hang ani sabere jirwi wante kun nufi abiye dene hamaka nawolin jennu nun yojenne jenneyu akka oromot tokkotane kana obbolamas dr abiyiz galaga fatta akka oromot otote so wolin samin gadde sagana cemsine biyiku yararaga yero ante ef parti bira mormanne me kamit tasgabbe sine biye kana cesis angod afatonde yo malta e tasgabba biyiku dene alternative adda obbolamama dr abiyiz yo san akkasitti miti dani tari santu sammu sani san wane chudanda yo kan nututti komata mata yero hunda motumma yada biye kana ijaru kesat state building sarna biye ijaru kesat qol qalbi dan yero qamolem adda abawof motumman malif mirum tisan koyka miruma wolitti dufun lamanu sarawiti qabu sarawitin kun akkanagan debi horatan jodenna ibam motman achidi bulak kun sirrimiti biyi kun injeka julim bosona jirtu san oromot sinam mana jirtu san oromot inni bosona wanedes mira ormo bate asinge kun inta wakamin tasgabe sine biye kana of nanjeru hamma motmatle gorsa adanken siyasa tasgabe se gesudaf komitedi hante guya gaftokko aga darbate annama rukunne naman botsin kanifu tufatamna lataeden tufietonte enmo wan ummata qamnuf humna wan qamuf humni ummata bombi kesan kam akachalo nutu calabe kaichu kanafi kafaon reli gandumadan hamata maede wanede tari woluma hamachuda gamamra tokuma german nama milena saddetam oromo narana mamilena jatama hallakan german nama milena saddetama fi parti torbamo saddetujir uma wanu cinqonjero oromo milena jatama partin sadi amman cunfame afurtaer nu sadan parti biyebulchu partin biyebulchu yu ingenye wantef abaddu transition ra abanne mira oromia tasgabbay filanno mila natif tasgabbesine oromo lafa ejjechisne dinagde oromon digam lafa oromon saman qabeño oromon saman ijolle qerro hoji dabde hunda hoji qabsisne biye tasgabbesine yo dorgomiste filanno sudo ufrat yo dorgomi o ataizne demokrasi cimsine gari danjede proposal yan esed akka ammat siyasa bitinayet biye oromo kezay ken oromo jeqamad alesselo lal igettu lafet angalato lafet cecabad iget angalache qe kana tasgebesine demna hanjedu amanta kaze tiqaba male kafaon
abalokkasaa ta'u, aseenaa ta'u, kanaa ta'u, amantiidhaanis, ji'oogiraafiidhaafis nama jimmaa meeqa as keessa jira, amma jimman nutti kaasan. Riili namni jimmaa, aktiivistoonni jimmaa kaafaa ofaana jiru. Miseensota kaafaa ofaana jiru. Aktiivistoonni jimmaa olaanoodhaan. Yaayyaa Bashiirirraa ka'ee hanga godaatti. Enna ilaaltan aktiivistoota hundaannaa kiliikii godhan ennaa kaafaa oduu. Yaayyaa Bashiir kan keessan immoo? Ennaa deeggaran jechuudha. Keenyas maalis haa ta'u. Ennaa deeggaran. Ennaa kaafaa oduu cimsan. Waan mootummaan hojjetu ennaa ifa baasan. Gatii kanaa kaafaa oduun biyya kanarratti reeli tasgabbaa'ee tasgabbeessee deemsisuudhaaf dhaaba abdii guddaa qabudha. Gama biraa nu jidduutti otoo nu jidduu seenuu baattan aan akka kootte jiru. Ergixinyaan wanti uummata Oromoodhaan waadaa gallu paartiileen Oromoo mootummaadhaan ala walfaana dhufne inniitti abdanna. Isayyuu hafee mootummaa tasgabbeessine amala mootummaa sirreessine tasgabbii siyaasa qe'ee Oromoo keessaa hin sirreessine hin jennu abdii qabna. Abdii kanammoo hojjechuuf yaallaa yoo ta'u baate immoo akkuma warra kaanii wal dorgomne. Uummanni keenya abbaa fi adabu kaafaa'oon aangoodhaaf tokko abadan aangoo uummataa malee aangoo nama dhuunfaatiif abadan hojjeteen beeku. Tolemee egaamee walumaa galatti jaarmiyaaleen siyaasaa akkasii hundi keessa nu kaasaa turtanii ilaalcha siyaasaa garaagaraa qabaachuu danda'u garuu ammoo wanti namni hunda keessa jiru hundi keessan yookaan immoo jaarmiyaaleen kun rakkoo Oromootiif yookaan immoo fedhii Oromootiif qabsaa jira. Otoo waliin dhiibiin otoo waliin tuffatiin. Otoo ammoonni tokko isa tokko nariin yookaan immoo isa tokko hidhiin wal hubannoodhaan akka deemuudhaaf furmaanni waaraa maalidha jettume gara filannootti akka deemamaa jiru namoota kan yaaddaa jiru iddoo tokkotti nagaan jira iddoo tokkotti nagaan hin jiru inni tokko isa tokko callisee taa'ee ilaala kun Oromoo yaaddeseeraan akka sabaattis kun akka uummataatti yaaddoo ta'ee jira waanta ta'eef rakkoo kana keessaa bahuudhaaf eenyutu maal gochuu qaba jettume yaada furmaataa gara furmaataatti. Yaadni furmaataa. Otoo ta'ee uummanillee jedhuunillee jennu san ta'a. Ta'uu baannaan immoo uummanni keenya iddoo jirutti bakka jirutti paartii isa fakkaatu jala dhaabbachuun dirqama ta'a. Paartii isa fakkaatu deeggaruu paartii isa bilisaan jechuudha mootummaallee akka barbaade uummata asii achi oofuu yookiin paartii kana maddee gartee kan maaliif miseensotaa ta'ee ittiin rakkisuurraa uummata keenya dhiisuudha. Uummanni keenya murtii isaa haa murteessu. Uummanni keenya paartii yaada isaa yaada paartiilee yaada qabuumi yaadaan dorgomnaa yaada keenya dhiyeeffannaa yaada paartiileen qaban san uummanni keenya waan namni beekamaan tokko as jiruuf yookiin waan namni tokko bakka san jiruuf otoo hin taane nama dhuunfaa otoo hin taane kan uummata kanaaf furmaata kennuufi sagantaa jaarmiinni sun ittiin deemaa jiru. Sagantaan jaarmiinni sun deemaa jiruun booda mootummaa ta'e jaarmiinni kun rakkoo keenya furuu danda'a rakkoo keenya hiikuu danda'a kan jedhu dhaabbatee ilaaluu qaba uummanni. Uummanni keenya kanaafiyyuu jaarmiyaalee Oromoo tokko ta'aniif gaariidha nullee isa yaadna. Jaarmiyaalee Oromoo tokko ta'an yookiin walitti dhiyaatanii hojii hin deemne jechuun immoo uummanni Oromoo filannoo hin qabu jechuun. Jaarmiyaalee Oromoo kan misni irraa maal ta'ee kana irraa akka uummatni Oromoo kanatti yaaddoo qabaachuu hin qabu. Nurraa akka eeggamu yoo dandeenye akka amma jenne kana waan jalqabne kana xumurreetiin gara tokkotti sagalee uummataa kan hin facaane gochuudha. Yoo san dadhabne immoo ol hubannoodhaan socho'uu danda'u qabaanna. Otoo waliin dhiibin otoo walirratti hin duulin otoo immoo walolan taane walirratti hin jedhin amma waan akka ittiin hukaafte kana homa paartiin tokko hin qabne hin qaba akkana inni sun gandaan ijaarame sun gandaan keessa beekuun achii bu'ee jedhee propagandaa walirratti odeessinu kuni uummatuma keenya miidha malee paartii homaan godhu. Because paartiileen akkam akka jiran beeku paartii ofii ibsaa turan paartii keenya ibsaa ture isaanii hunduu ibsaa ture paartiileen dhugaan akkas jiran taanaan isaan uummata murteessa rakkoo hin qabaatu. Paartiileen garuu oduu irratti odeeffame akkas hin ta'an. Paartiin sagantaa uummata kana ceesu sagantaa uummata fakkaatu qabate kamiyyuu ce'uu danda'a. Guddoo maali adda addaan yoo deemne mo'achuu danda'u. Sirni filannoo biyya kanaa hamaadha. Kanaaf sagalee garaagara addaa waan qoodaniinu kan adda tokko dhufee sagalee caalmaa argatte rakkoo fidinnaa kan jennuudha. Kunillee kan hiikamu uummanni ijjannoodhaan jalqaba yaada ofii wajjin tokkoome yaada isaatii iyyuu karaa kallattii qabsiisee oga deemu taate. Furmaata hin dhabu Oromoon gara kamittiyyuu yaaduu danda'u qabaata. Garuu nuti olaanaa ta'an irratti oofaa walirra duulaa wal kuffisuuf kan deemnu qaamni nama kuffisuuf hojii hojjettee deemu hojii ofiin hojjetu waan ta'e ofii kuufa.
kanaafu partileelle hojii keenya qofa hojjennu hojii keenya irraa xiyyeeffannu. Tole furmaan jalqabaa jalqabumaa paartilee wal kabajuun irra jiraata jechuudha. Wal kabajuun barbaachisaadha. Maaliif jalqabumaa namni akka namaatti waliin kabaju yoo ta'e mootummaa akka mootummaatti dorgomtoonni akka dorgomtootaatti wal kabajuun barbaachisaadha jechuudha. Kana qofaa otoo hin taane wal kabajuu qofaan gahaa miti biyya tokko keessatti jechuudha. Seera kabajuunis baay'ee barbaachisaadha. Seera kabajuu olaantummaa seeraas beekanii waan nama heeyyamamee fi waan nama hin heeyyamamne waan paartiif heeyyamamee fi waan paartiif hin heeyyamamne adda baasanii yoo deeman inni kun immoo waan lammaffaa jechuudha. Akka mootummaatti akka furmaatatti wayita ka'aa deemtu akka mootummaatti mootummaan illee ofiisaa qooda namoota kabajee akka isaan kabajan taasisurra miseensota ofii feesbuukiidhaan bobbaasee maqaan taanii walitti bobbaasuu yookaan immoo kabajee wal dhoofuufatu mul'ata paartii PP keessaa miseensonni isaanii dhiyeenya jalqaban isa kana wajjin isaanillee maal gochuu qabatame? Egaa tokkoffaa wal kabajuu siin jedheera lammaffaan seera kabajuu siin jedheera inni guddaa rakkoon jiru maal nama seera kabajuutu hin jiru yeroo baay'ee jechuudha maaliif wal tuffachuun jira biyya tokko keessa mootummaan sadii afur shan hin jiru mootummaan jiru tokkuma mootummaa paartii badhaadhinaati tokkuma mootummaan jiru kanaafi amma maal seete waan jiru isa kana hin hubanne yoo ta'e ammallee rakkoo tumumaa jechuudha gara fuulduraattis jechuudha kana paartiin kamiyyuu biyya kamuu keessatti mootummaan jira mootummaan jiru kana. Malee akka isaan jedhan mootummaan hin jiru jennaan yoo ta'e hin ta'u jechuudha. Kanaaf inni kun hubatamee fuulduratti deebi'uutu irra jiraachaa jiru. Lammaffaa irratti paartiin kamuu kan dorgomu yaada qabu imaammata isaa tarsimoo isaa ibsatee maanifestoo isaa uummatatti ibsatee kan dorgomu. Fayyaadhaan, barnootaan, dinagdeedhaan, hariiroo biyya alaatiin, hariiroo Oromoo waliin qabuu fi sabaaf sallammoota biroo waliin akkamittiin qabaataa jedhee isa kana ibsachuu danda'utu irra jira uummatatti jechuudha. Ibsachuu danda'u qofaan moo miti humna qabaachuu qaba. Paartiin soddoma ta'ee as taa'ee soddommanuu ani humna hin qaba yoo jedhe son soba. Paartii hundi humna hin qabu. Uummanni taa'ee waan hime qofaaf miti paartiin tokko. Dhuguma humna qabaa paartiin kun. Paartiin badhaadhinaa humna akkamii qaba? Namoota akkamii qaba? Abaaboon paartii humna akkamii qabaa? Gaggeessuu danda'a. Kaafaa'uun gaggeessuu danda'a. Paartiin biyyoolessaa gaggeessuu danda'a. Kan jedhu uummatatu murteessa kana. Inni guddaan maalinni sagantaa ofii dambii ofii himachuu malee seenaa kaleessaa kaastee madaa uummataa hooqxee maal gootee nama arrabsitee kakaastee sabboonaan ana qofaadha jettee waan kana siin filuun ban nama bara kana jechuudha. Kan itti himtu sagantaa kee dambii kee itti himtee waan uummata kana filuun ibsu qofa. Akkuma kudhanootaan lakkaa'amee xoollaa'e san qallee Awaashi Arbaa hidhamaa maa fidameme sababatti mana murtii dhiyaatee murtii argatee gaggeeffame gadda fakkeenyaaf kaafaa'oon goodaatti akka inni walga'u ofiisaa paartiin badhaadhina jimmaatti ofiisaa istaadiyeemitti waameeniin kaafaa'oon immoo galmatti akka walga'u iyyuu dhoowwaan nu dhoowwaa ture jedhan rakkoon kun walisoottis qunnameenaaniin adaamaatti kaafaa'oon waan dhiyeenya ta'e waanta ta'eef jechaadha kaafaa'oon adaamaatti. Miseensonni isaa goodaatti dhoobamee galmattis dhoobameeniin warri paabaa'oo gujii wayita isaan deemaa turan gujiif boorannoo isaan deemaa turan dhoobamuu himataa turaniin kan abaaboo qofa mitiiniin kun humna nu dhoobeeraa jechaa jiru. Kanaaf kan jennu sagantaa himadhaa malee nama arrabsiinaa kan jennu warra arrabsamedhaam kan as nutti seennaa jedhe sagantaa himadhaa. Tarsimoo himadhaa dambii ittiin bulmaataa keessan himadhaa malee nama arrabsiinaa nama arrabsiteen nama boriyyuu si arrabsi ari'a namni akka furmaataatti mootummaan maal godhu qabatte akka furmaataatti mootummaan kan taasisu tokko sirraa'u qaba inni jedhe beektaa tole nama arrabsuurraan miti amma namni hoogganaa keenya waajjira barnuu dhagaas baha shawaatti itti dhukaafame arrabsee miti jechuu deemaa jira. Inni imaammata ibsachuuf imaan garaagaraa ammoo sichi dorgommii gaafa seenamu waan dhufuudha sun isaan ofii isaaniitiif amma dursanii hojjetuma jettu sana kaafaa'oon gaaddisa jalattuu walitti hin qabadha jedhee jimmaatti dhorkatame addaraasha iyyuu nu dhorkadha. Uummata buufate isa kana. Maal jecha adda bilisummaa Oromoo waajjira waggaa barnoochii kellaan arfanu hin cufame namni. Akkan dhufne waajjira banicha sirna irratti akkan argamneef haa ta'u malee hagga ta'eefu badanne nuti. Kan jedhu hundumaafu taanaani wal arrabsuun barbaachisaa mitiidha gabaabaadhumatti. Arrabsoota yoo ati nama arrabsitu uummanni isin jaallatu bara. Agarreen waan hiriirri uummanni jimmaa baatee ba'e. Waa'ee arrabsoo miti. Furmaanni rakkoon kun akka. Furmaanni jalqaba sii kaa'eera mootummaani akka mootummaatti paartii biyya bulchuudha.
paartiin biyya bulchu akka mootummaatti jira mootummaan jira mootummaan olaantummaa seeraa kabachiisudha boordiin filannoo biyyaalessaa immoo waan filannoof barbaachisu dhiyeessee haala mijeessudha uummanni immoo filachuudha paartileen siyaasaa immoo sagantaa dambii isaanii himachuudha waa biraa keessa galuun hin barbaachisu sana booddee bu'aa filannoo eeguudha kanuma. Akka Oromootti rakkoo uummata Oromoo furuuf ni yaalla yoo ta'e sadarkaa duraatti hundi keenya iyyuu dimookiraasii sodaachuu hin qabnu. Uummanni amurteessu jenneetti amanna yoo ta'e ani yaada koo nabaasa jedhee qabadhee nan dhiyaata innis hin dhiyaata innis hin dhiyaata amurteessu uummata hiree kana kenninuuf. Ani aangoon qaba ani nama muuduun danda'a ani mindaa baasuuf hin danda'a lafa kennuuf hin danda'an yoo seenti taate dimookiraasii kanatu gar malee taati mootummaan kanarraa of eeguu qabaadha. Jaarmoota siyaasaa kan ilaaluun akkuma jedhame walitti dhufuun waan barbaachiseef jira isa uummata Oromoo akkamittiin siyaasa biyya kana keessatti gahee isaaf malu. Akka guddinaaf baay'ina isaatti isaaf malu argamsiisaarra kan jedhurraa waan ka'eef isa sana argamsiisuuf ammayyuu walitti dhufeenyi keenya paartii badhaadhinaa dabalatee barbaachisaa ta'utti ni amanna. Isa sana milkeessuun uummata Oromoo bakka inni barbaade sanaan ga'uudhaaf karaa cira jennee amanna sanatti yoo milkoofne bareeda. Yoo milkaa'uu baate immoo paartiileen. Uummatatti dhiyeessuuf deemu sagantaa fi yaada isaa ilaallatee murteeffatee filatuun hansaa ta'a jechaadha. Abbaa fedhe filachuu danda'a. Maaliifi amma ofumaan rakkoo itti leeyyu jenna malee waan bu'uuraa dhimma uummata Oromoo irratti tokkicha yaadni keenya walirraa fagoo miti. Abaawas filee kaafaawas filee paabaawas filee filii bakkatti walitti dhufnu dhimma Oromoo irratti waan hundee irratti. Walitti dhiyaanna waan ta'eef baay'inni keenya yaaddoo ta'uu hin qabu jechaadha biyyoota garaa garaa keessa paartii leelitti ni jira kan biraa seeraaf sirnatu kabajamuu qaba filmaata dimookiraatawaa ta'e gaggeessuudhaaf boordiin filannoo walabummaadhaan gaggeessuuf dandeettii horachuu qaba olii hanga gadiitti bakka bu'oota saaddisaa inni filatu kan hin baabsine. Paartii kamiifu kan loogne ta'uu qaba sanarratti jabaatee hojjechuun boordii filannoo ta'uu qaba jechaadha. Kun egaa dirree dimookiraasii waadaan isaan jalqaba seenan iyyuu kana biyyitti gara dimookiraasiitti ceesisna isa jedhu waan ta'eef waan dirreen dimookiraasii barbaadu sana kabaju ilaalcha isaatiin nama dararuu hidhuu tarkaanfii garaagaraa irratti fudhachuu dhaabu. Silaan nuti qawwees hin qabnu humnas hin qabnu nama dirqisiisuu hin dandeenyu. Abaawoos ta'e kaafaa paabaawoon ati abaawoo taate sin ajjeessa jechuu hin danda'u qawwe waan hin qabne hin sodaatu namnu. Gama mootummaatiin waan jireenyaa fi waan garaagaraa irratti warraaf qusatuun dirree dimookiraasii sana nu bal'isa jenneen kan biraa jecha wal tuufatu jechuu tokkotu daddarbatama. Haalonni nuyi maaliif wal tuffiin sun eessarraa akka madditu illee hin beeku waan wal tuffannuuf hin jiru. Hundumti keenya iyyuu hammuma dandeettii keenya humna keenya gahee keenya uummata kanaaf hojjenna jennee dhamaa jirra malee ofiif jennee waan hojjennu tokko iyyuu hin jiru. Kanaafuu akka jaarmaa koof bakka kennu jaarmoota biraafis bakka kenna yookiin maddi bilisummaa Oromoo bakka kennaa jechaadha. Kanaaf waliigala. Seeraaf sirni akkuma waraqaarra kaa'ametti yoo hojiirra oole boordiin filannoo gaafatamni irra jiru sun immoo yoo seeraaf heera achirra kaa'ame hojiirra oolchuuf ni tattaafata yoo ta'e mootummaan immoo humna qabu qabeenya qabuun dhiibbaa gochuurraa of qusatee innis akkuma paartii tokkotti ni dorgoma yoo ta'e murtiin uummata bira jirti jechaadha. Kanaaf kanuma. Ani durma iyyuu fixeera amma siyaasa tasgabbeessinee yoo deemna ta'e dimookiraasiin dhufa. Siyaasni otoo hin tasgabbaa'iin dimookiraasii hin jennu sun. Maaliif karaa nagaa namni bahee fedhii isaa abbaa barbaade filatee abbaa barbaade mootummaa ta'e abbaa ta'e bu'ii
jechu dandeessi suudhaaf uummanni na tasgabbaa'udha. Gaafa kana keessa dhaqnee dhumarra kaalkuleeshinii teessuuf miira mootummaa yoo yaannee uummata burjaajessine isa dhabalaan haaf uummata tasgabbeessine uummanni kun lafaa ka'e aadaadhuma uummata Oromoo keessatti. Innaa uummata biiraatti akkasitti ibsinu aannan saalfadha. Dhuguma uummanni Oromoo biyya kana keessatti namatti darba. Dhuguma miira addaggummaa qaba. Dhuguma miira safuu hin qabnedha sabni kun. Dhuguma miira nama of ilmasaa qeesaa dhiisee nama biraan kabajnedha. Dhuguma uummata Oromootiif kanatu isaaf ta'a. Oromoo isa kamimee kanaaf hin jechuu barbaade. Kanii fi wal tuffannaa wal waan jennaa wal arrabsinaan jedhu Oromoon arrabsoostuu fi hin beeku. Akka Oromootti akka goone. Paartileen Oromoos yoo ilaalle Abaa'oos, Paabaa'oos, Kaafaa'oos yoo fudhanne akka Oromootti eenyuunis hin tuffatu eenyuunis waan hin jedhu. Garuu miira tokko tokko miidiyaa adda addaan na ilaaltan sabni Oromoo akkasitti na arrabsaman waan sabni Oromootti miidhamaa ture akkasitti na ilaaltan siniifu gaariidha. Gara tuffitti ilaalle jechuudha. Kanaaf miidiyaan biyya kanaa duula uummata Oromoo irratti gaggeessa. Mootummaan kun callisee ilaalaa jira. Duula uummata Oromoo irratti gaggeessa. Gara furmaataatti mee fidaa kanaaf jechuun kunfaa provokeeshiniidha. Kun uummata kakaasudha. Naayanuu ati kanaan uummanni akkasitti arrabsamu mirga isaa dhabees waan manaa bahees dhabees amma daangaa Finfinnee hin sirreessinaa jedhanii ta'an Finfinnee sirreessituu malee gara kanatti hin dhuftu naayan walitti bu'iinsa hin dhufu. Maaliif sanarratti waanedha. Dhimmoota walitti bu'iinsa uumu mootummaan hojjechuu danda'u mootummaan hojjetu irra jira. Nee maaltu dhoofe Finfinnee daangaa Oromiyaa Finfinnee addaan qoodedhe waan jechuu. Kunumtu mataa isaatti walitti bu'iinsa. Kana baatee filannootti deemaa jira. Yoo uummanni Oromoo kana hidhe dullaa asfaata. Yoo uummanni Oromoo kana baankitti fiigee afaan qabadhoote. Yoo uummanni Oromoo dargaggeessa Oromoo kana hidhe lafatti fiigee lafa kaaree meetira 200 kun haa dhaabatu political commercialization dhaabneetu uummata kanaa filannoo dhugaa. Abbaan barbaadaa filamu abbaan barbaadaa dhiisu keessumaa warra mootummaadha ofiin jedhu nun immoo mootummaadha han jechuudha han dhiisne arrabsoo miti yookaan wal tuffachuu miti reelli. Mootummaan 2007 hin jiruu jedhamee hunda keenyatti waan walii galee mootummaa sana jijjiirre sana keessa of keessa galchaati ilaala. Akka Jaarmiyaalee Siyaasaatti kaniif kana maayidhaan nun goonu ammaa booda. Yoo kaafaa'oon oddoo barbaade dhaqee waajjira saaqqate nama kakaafate sagantaa isaa ibsate mootummaan jidduun galiin Abaa'oon jidduun galiin Paabaa'oon jidduun galiin kaafaa'oonis akkasuma kabaja hunda isaaniitti kennuutu irra jira. Sanaaf Abaa'oon ragaadhaa Paabaa'oon ragaadha. Kaafaa'oon oddoo kana na hubata oddoo kana ga'een koo siyaasa biyya kanaa keessa oddoo kana dhedhee nama of ibsedha ragaa. Siyaasa biyya kanaa keessatti oddoo akkasiin nagaa oddoo akkasiin naaf ta'a jedhee nama taayitilii of godhe keessaa tokko jechuudha. Gatii kanaa iddoo sanaa ala nama hin miidhu mootummaa siin gorsa kana uummata keenyaa tasgabbeessa. Akka Jaarmiyaatti mee rakkoon kunaaf kofiramuu furmaanni maalidha? Isa dhamnaan jechaa jiru. Mootummaan harka isaa sassaabbachuu komaandi poostii maaltu uummata Oromoo irratti fide dhuguma otoo nama balleessetu mana murtiitti adabama ta'e manni murtii Shawaaroobit jira, manni murtii Awwaa jira, manni murtii Sanqallee jira, manni murtii Xollaa jira. Nama balleesse bosonatti dhaqanii hidhu miti. Nama balleesse mana murteetti dhiyeessanii adabsiisu. Nama balleesse jechuudha. Jimlaa uummata hidhama. Dhiifama duubatti nu jalaa dhaabatu mootummaa balleesse kaa. Mootummaa waan balleessuufi nun kanarraa jechuudha.
waan balleessine tono itti mame otoo yookaan qabeenya namaa fuutan otoo nu hin taane yookaan nama akkasitti ajjeestan hiitan maal gootan dhiibdan otoo hidhame nuun waan arrabaan dubbanne kumatamaa jira mootummaan jimlaadhaan uummata hidhe jimlaan uummata hidhuun haa dhaabatu tokko teenyee waliin haa mari'an ammas gara gaaddisaatti wal haa deebisu gara gaaddisaatti wal deebisne akka oromootti ilmaan oromoo tokko taane aangoon tokko wal nu lolchiisu hin jiru endaa'uun fakkeenya siifin kaa kaafa'oon pirooppoozaalii tokko godhe keessaa yaaddoo piipii yookaan miliqannaa akka furamu pirooppoozaalii tokko dhiyeesseera akka itti filannootti dhiyaan paartileen shanan pirooppoozaalii dhiyeesseera sun jechuun qoricha ta'aa inni dhiyeessineerraa akka kaafa'ootu maal dhiyeessitanii maal gootaniin akka paartileen shananuu waliin jeeqne kaalkuleeshinii filannootti seennu dhiyeessineerra. Shan kam? Mootummaa dabalate. Siin sadan? Cehumsa jiru. Gaaddisa keessa jiru dhaaba shan. Dhaaba shanan sana maal gochuu qabate dhiyeesseera. Kun wal nu tasgabbeessanne. Aangoo hirachuu dandeessu. Noo aangoo miti. Aangoo hirachuu dandeessu. Waan ishee kamaan waan ittiin. Furmaata itti fidaameessin. Isumaan nannii furmaan jechaa jiru. Akkasitti yoo dhiyaanne jeequmsa nu jidduu jiru oromoo jidduu jiru hin dhaabataa jedhee pirooppoozaalii dhiyeesseera jechuudha gama biraa gara keessoo isaatti karaa nagaa tasgabbaa'ee filannoo dhufuuf of qopheessee sa'aatii 24 hojjeta gaafa otoo namatti hin bu'iin otoo mootummaatti hin bu'iin otoo oddoo tokkotti mootummaa. Gareen kaafa'oo kana godheera hin taa'eera hin jedhiin hojii mataa keenya hojjechuu hojii mataa keenya mootummaan immoo nama naa hidhu abaluu kana hidhee hidhuun qabu ani yakka jennaan an hidhamuun dirqamadha yakka koo mana murteessa malee dhaabaa murteessa malee gama biraatiin komaandi poostii kaasa cubbuudha uummata oromoo biratti. Command postiin yeroo ammaa kana uummanni oromoo dhibee adda addaatiin dhibee ariifachiisaatiin dhibee seexanaatiin dhufee irratti cinqamu dhibee seexanaa lammaffaa mootummaadhaan command postiin irra taa'uun sin mufachiisa uummanni illee boru rakkoodhaa uummata boru nan bulchadhu irraa kaasa nama balleessa seeratti dhiyeessa interneetiin biyya addunyaa keessatti interneetiidhaan filannoonni san ta'u. Neetworkiin nan ta'u rakkoon adda addaan furamu darbee interneetiin dhaabbateera interneetiin akka gaafachaa jira boordiin filannoo tasgabbo'ee nu lamaanuu bulchoota irra jira paartilee filannootti dhiyaatan hunda seeraan bulchoota irra jira paartiin kamiyyuu harka dheereffatee boordii filannoo tuquun qabu. Tole daawwattoota keenyaa egaa bakka jirtanitti egaa akkuma daawwataa jirtan qophii dirree yaadaa keenya FIB'tiin jaarmiyaaleen siyaasaa oromoo tokkummaa qabsoo oromoo keessatti taasisaniitiin rakkoo oromoo yookaan immoo filmaataaf wayita deemanitti rakkoo oromoo furuudhaaf maal hojjetaa jiru yookaan immoo rakkoowwan isaan gidduutti uumamaa jiraniitiif ammoo furmaanni maal kan jedhu irratti marii taasisaa turre irraati waa hedduu akka burtan abdii qabna keessummoonni keenya egaa akkasumas hin daawwataa jirtan kaafaa irraati obbo Dajanee Xaafaa akkasumas immoo abbaa irraati obbo Toleeraa Adabaa. Paartii yookaan immoo paabaa irraati immoo obbo Amaan Shuggee fi paartii badhaadhinaa irraa ammooti gargaaraa piroofeesar Buzaayyoo Daggafaa wajjin turtii taasifne kutaa lamaatiin qonnees hin biraan geenye kanumaatiin kan nuti golamna bakka jirtanitti nu daawwataa akkasumas immoo yaada qabdaan gaa bakka jirtanitti nu biraan gaa warri turtan ulfaadhaas ni jenna keessummeessuudhaan kan si waliin ture Anzaalaa Lamboruuti nagaan tura.